Harkabune aggeeffatoota fi daawwattoota sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo. Qophiin kuni kan sagantaa afaan Oromoo isinii darbuudha sagalee Ameerikaa irraa jechuudha. Qophii keenya irraa keessatti yookaan qophiin kanatti taanee isinii dhiyaatu qophii mariiti. Ijoon marii keenyaa immoo akkuma yaadattanu kanaan duras akka sagantaa keenya irratti gabaasaa turre tiyaatirri Itiyoophiyaa waggaa 100ffaa isaa kabajaa jira yookaan immoo yaadatamaa jira jechuudha. Itiyoophiyaa keessatti waggaa 100ffaan tiyaatira. Yommuu tiyaatira Itiyoophiyaa kaafnu kana immoo gumaanni yookaan immoo qoonni Oromoon achi keessaa qabu maayini yoo jenne bakka guddaa qaba. Maqaa dha'uu dandeenya eenyuufaan achi keessatti akka gahee taphachaa jiran. Kanuma irratti gaa har'aa keessummaa tokko kan hin qabadhe isinii dhiyaadhe. Keessummaan koo har'aa tiyaatira Oromoo keessatti nama gahee guddaa taphateedha. Namootan adda dureedhaan waamamuu danda'anu keessaa tokko. Caalaan keessan kan beektanu maqaa biraatiin ta'a. Namni kun maqaa lama qaba. Maqaa sooressa maqaadhaani. Isin baay'een keessan kitaaba isaatiinis tiyaatira isaatiin kan beektanu Dhaabaa Wayyeessaatiin. Maqaan miidiyaadhaan immoo inni itti fayyadamu Namoo Daandiiti. Obbo Dhaabaa, Obbo Namoo, baga nagaadhaan dhaggeeffattoota keenya, daawwattoota keenya wajjin wal argitee ibsa keenya kennuudhaaf immoo eeyyama kee argachuu kootiif baay'een gammada. Mee garuma gaaffiittiin ce'aa kallattiidhumaan tiyaatira Itiyoophiyaa keessatti biyya Itiyoophiyaa jedhamtu sana keessatti gaheen Oromoon taphate maayini akkamitti ilaalte? Gaati tiyaatira si hojjatteettas gara fiilmii kanaas baratteetta baay'ee walitti si qaurrufaa jirta. Si caalaa namni beeku hin jiru ta'ayyuuti yeroo ammaa akka amantaa kootiitti. Mee natti himi gaheen Oromoon taphate tiyaatira Itiyoophiyaa keessatti maayini? Galatoomi waayilee kiyya bafqaaduma hordhaa. Gaheen Oromoo fi gaheen tiyaatira Oromoo akka lamatti ilaalamuu danda'a. Akka ani ilaalutti gaheen tiyaatira Oromoo umriinsaa baay'ee gabaabaadha. Tiyaatira yeroo jennu kan sirnaan mana tiyaatira keessatti agarsiifame jechuudha. Diraamaa sirnaan qophaa'ee mana tiyaatira keessatti agarsiifame Itiyoophiyaa keessatti. Yoo sana ilaallee umriinsaa gabaabaadha. Bara 1991 jechuudha. Kun waggaa 100 keessatti baay'ee yeroo gabaabaadha jechuudha. Achii booda tiyaatiroonni adda addaa, diraamaaleen adda addaa qophaa'aniiru dhugumaa gumaacha guddaadha. Inni sanaa booda 1991 booda kan jiru jechuudha. Gama biraatiin yoo ilaalle garuu namoota Oromoo ta'an biyya Itiyoophiyaa keessatti tiyaatiroota keessatti gumaachi isaan godhan agam guddaadha yookaan bal'aadha jennee yoo ilaalle garuu baay'ee bal'aadha, baay'ee guddaadha. Taatota kaasuu dandeenya, barreessitoota diraamaa kaasuu dandeenya, qindeessitoota yookaan daayirektoroota kaasuu dandeenya. Hedduu hedduudha. Maqaa dha'uu danda'ama. Fakkeenyaaf Looreet Tsaggaayee Gabramadiinaa jalqabnee namoota baay'eedha kan hojjetan, kan barreessan. Kanaaf guddaadha akka Oromootti, akka tiyaatira Oromootti garuu kan inni waltajjii argatee mana tiyaatirii keessatti agarsiifamu jalqabee bara 1991. Kana jechuun garuu Oromoon kan inni barreesse bara sana jechuu miti. Barreeffamoonni hedduun kan amma dhiyoo dhiyoo kana dhagahamaa jiran hedduutu jira. Fakkeenyaaf Hayilee Fidaa barreesseera jedhama, Maammoo Mazammir barreesseera jedhama. Kana malees immoo bakkawwan adda addaatti keessuma bara 1994 akka Awurooppaatti irraa jalqabee yeroo dargiin taayitaa qabate jechuudha. Barnoota ga'eessotaa yookaan golmaasaa kan jedhamu kana keessatti barnoonni afaan Oromoo naannootti kennamu jalqabee ture. Yeroo sana bakka sanatti hawwisoon dhaabbatee ture ganda keessatti, qabalee keessatti jechuudha. Sana keessatti namoota baay'eetu waan adda addaa qopheessaa ture. Sadarkaa aanaatti, sadarkaa gandaatti waa hedduu barreeffamaa ture. Sirbii, diraamaaleen adda addaa jechuudha.
anumtu kanin qoda keessa fudhadhetuun gara sawaltajjiitti dhufin hedduudha namoonni hedduun barreessaniiru. Egaa kuni amman beekamaa yoo jedhame waanuma akkasuma akka odeeffannoo taasofnu malee galmaa'ee kan taa'e hin jiru. Galmaa'ee kan taa'e kanuma amma argitu kana bara 1991 kan mana tiyaatirii biyyaalessaa yookaan naashinaal tiyaatirii keessatti agarsiifame jechuudha. Anillee mana barumsaa keessatti tiyaatira kana irratti hojjechaa turre. Mee gara ati maal goote jechuutti darbuudhuma kootiin duratti seenaadhuma Oromoo keessatti tiyaatira wanti jedhamu jiraayi eessaa finnee fidanii tumanitti kennee fudhannee moo aadaa keenya seenaa Oromootii wajjin wal qabate jiraame waan tiyaatira wal fakkaatu kun jira aadaa keenya keessatti waan qoratte qabda. Ani saba tokko keessatti tiyaatirri Oromoo keessatti qofatu hin ta'in sabuma adda addaa keessatti do'iin jechuun agarsiisni jechuudha. Diraamaan jechuudha. Gaafuma namni jiraachuu jalqabirraa jalqabee wanna jirudha. Oromoo keessatti waa hedduutu taa'aa oola. Bifa adda addaatiin tiksitoonni kan godhan ijoolleen horii tiksan ganda keessatti ijoollee leefu guddataa jiran kan isaan hojjetan diraamaalee adda addaatu jira. Aan ijoollee ta'ee ijoollee akka koo wajjin waa hedduu yaadannoon qaba waan hojjetaa turre. Kanaafi kun hundumtuu ilaalte diraamaadha. Saboota biyya biroo keessattis bakkawwan adda addaattis kanumatu ta'ee booda guddataa deemeetu bifa qabataa deeme maqaan itti tolfamee sirni hojiisaa itti tolfamee tokkummaa dhufee kana ilaalee bifa kanaan dhiyaata jedheetu bifa qabataa deeme. Kan nu boodatti nu dura hafe sirneessu sana barnootaan utubu maqaatti kennuu sanatu boodatti hafe malee. Ani amma Oromoon jiraatetti diraamaan Oromoo keessaa dhibeera jedhee yaaduu hin danda'u. Nama akkasitti amanu waan.